Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota tiiktookii kiyyaa guyyaa har'aa immoo kaabinootaa fi milishoota warra maatii qabsaa'otaa fi maatii waraana bilisummaa Oromoo qabanii mana hidhaatti dararaniif ergaa dabarsuun barbaada waan ta'eef waliin amma dhumaatti dhaggeeffannee wal biraan haa geenyu. Alagaatti illaannu daangaa biyya keenya waboon galmaan geenya irbuu saba keenya maatii waboo iitu sinoo qabdaniiyyu nutoo qabsoon dhiisnu utuu qaltaniiyyu qeetii nu buqqaasuuf hilmaadha dabeessa maatii keenya hidhuun ittuu nu jabeessa. Alagaati garaa maaliif nutti cooma kan qawween gabroome qawween bilisooma. Amma keenya beekuuf cirracha lakka'aa yookiin urjii samii nu tokkuma meeqa shaneen isa kami nuti shaneen beeknu nuti aabaa'oo waboodha warra haqaaf falmatu warra dhugaaf dubbatu warra dhugaadhaaf sirbu warra dharammoo jibbu kan gadheetti harkan laanne kan waadaa sabaan nyaanne nuti waboodhaatii warri nun beekne nu baraa jechuu barbaanna.